32 fiduu qaba. Indee? Eekaa ati bilaa waan birootiif hirriba dhabdeetiin sa'aatiin inni si dawwaleetiin jedhe inshallah hirriba malee bulaar taatin. Yuunivarsiitii 50 fidee geemii san irratti mataa ol si qabuu qaba jechuudha. Eekaa geemii san irratti mataa ol si qabuu qaba. Leenca haadhaaf ilmoo fidee yookaan immoo leenca irra leenca lama fidee leenca sadi fidee ka'ee achi booda ammoo teettee nu raggatta. Maal anas si qabachiisee geemii an abdattee geemii qabatte? An abdattee geemii qabatte? Ka abdattee geemii qabatte mukatti suuqii akkanatti. Isa abdattee san jechuudha. Si jaalata taanaan kalee ofii gurguree leenca fidee dhufuu qaba jechuudha. Si jaalata kaa. Indee hedduu wal jaalattanii miti ree. Kalee ofii gurguree leenca 15 yuunivarsiitii akkas fiduu qaba. Amma kaan wannoo sun jechuudha. Ankuinii sun argitanii yuunivarsiitii 15 leenca 60 meeqa akkaawwantii lamaan yoo kun dide kanaan jedhee yoo kun na dide kanaan jedhee qopheesse. Keessan kun jechuudha bilaashumatti jechuudha. Bilaashumatti thank you habibti tiyya bilaashumatti messenger keessa hirriba waliin dhabdanii, messenger keessa bar hirriba waliin dhabdanii waa meeqa taatanii kaatanii sanuyyuu akkaawwantii takkitti qaba usu takkitti saninuu akka tasaa ta'eetiin giiftiin kennuu didee giiftiin isa aggadee jedhee Amaarri girgiddaa si qabachiiftee yookaan Tigireen girgiddaa si qabachiiftee si biraa deemtii jechuudha. Ka ambaa yoo akkaawwantiin kun dide kanarratti leenca 30 bitee kanarratti yuunivarsiitii 35 yookaan yuunivarsiitii 45 bita. Egalee kanarratti yoo yuunivarsaalii 50 bite kanarratti ammoo leenca 10 bitaa jechuudha. Akkamitti yaadara? Yoo kun dide kanaan tabsiisa. Yoo kun dide kanaan tabsiisa jedhee of wareegee du'ee dhaabbataa jechuudha. Du'ee dhaabbataa jechuudha. Yeneennaat messenger keessa waliin bultee waa meeqa waliin taatee hirriba waliin dhabdee siigalee gizee inni deemeetiin haadha faateetii ababaa darbu sukkaarri 100 si galee gaafa kammoo gizee mo'amtee jettee immoo haadha faatee arrabsita. Deemtee haadha faatee arrabsita. What? Kana booda geemii nama takkaallee naqu, viidiyoo nama takkaallee hin lallabu, naafillee hin lallabinaa, naafillee hin dhufinaa. Haftaamiin sida yoom kadhachuudhaaf dhaqqabeeyyu si jamir. Haqa ka giiftii naa kennu haftaamiidha. Hiyyeessi giiftii naa kennee hin beeku. Haftaamii yoom kadhaa dhaqqabe. Hin dalagataa, hin hojjeta. Gara hin dalagataa, ni hojjeta. Haftaamii yoom kadhaa dhaqqabe. Hayi. Asiin giiftii kennaa, asiin maal jedhaa, ati haftaamiidha giiftii bittee kennaa jirta. Kan maaliiti? Hin kenninaa giiftii. Nde ka boru zoortee dhufteetiin haati faatee geemii kiyya dhufte jettee na raggattu iyyuu hadha maal godhuu giiftii kennita? Mee fakkeenyaaf sabboonaa salaalee kun giiftara jechuudha. Geemii taphatee ture asiin dura. Sabboonaa yes no naan jedhi. Gaafa geemii kan keetii san waan akkaawuntii kan kee irraa baaftee asiin duratti namaan tamsiisaa turte argatteer taate. Waan akkaawuntii kan kee irraa baaftee ittiin namaan tamsiisaa turte argatteer taate. Miti guutuu guutuu argachuu miti ruuba argattee ati. Akkasii jechuudha. Hin jiruu jechuudha. Sii galee miti. An $300 dhufee ni leenca sii kennu guyyaa 3 yookaan guyyaa 4 barbaree dibadhaa jechuudha. Guyyaa 3 yookaan guyyaa 4 barbaree dibadha habiibii kiyya. Ee lolaa wayii yoo qabaadheetiin jedhe kan asirra dhufeetiin yuunivarsaali tiktookii kana dhufee shanarra godhu yoo qabaadhe na komadhaa. Rakkoon qabu gattu qaalaalaa gift gallery tiyya. Gift gallery tiyya keessa gattu qaalaalaa. Lolaa wayii kan dhufe shaa godhu kana yuunivarsaalii leenca kana gad dhaabatee akka waan keessaa wal quba hin qabne kana bar gizeen yuunivarsaalii kana fideetiin harka tokkicha surree keessa kaatee harka tokkichaan ammoo akkana yuunivarsaalii kana qaqqabee shaa godhu. Oh my God. Inti jibanaan shan kaadhu deemi live goal irra jedhee. Deemiti live goal irra shan kaadhu. 10 kaadhu. Leenca hagana. Yoo akkana taate, yoo akkana galabbatamte, akkuma dheengadda intaloo gastii dabbaan irratti yoo akkana taate leenca hagana fidee dhufa naan jedhe jettuu san jechuudha. Leenca hagas kaadhu, leenca hagas ilaaf godhina kaadhu jedheeni kaayattee gizee inni dhufeeti darbeeti nyee. Wal hin beeknaa galateeffadhaa bannataachuu nama kana. Lallaahi habiibti. Wallaahi billaahi dhuftanii geemii beellamaa qabattanii jennaan lolaa keen kee ka geemii beellamaa si qabachiise quba itti naqi akkanatti. Akkanatti itti naqi keessaa fuudhi. Allaqe habiibtiiti. Dhufte taanaan ee. Lolaa kan kee ka geemii beellamaa si qabachiisee ati mooyamte quba itti suuqe akkanatti. Aarsaa kanfalee akka diboo sanis si mo'achiisuu qaba. Aarsaa kanfalee jechuudha. Argite amma guyyaa san akkasitti giiftii hagasiisan miliyoona hagasiisan akkaawunti kaan igimaa godhee laalika akkaawunti kaan igimaa godhee akkaawunti kaan ammoo itti dhiisee akkaawunti lamaa shu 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 godhee jechuudha. Giiftiin xixiqqoon tun jalatti hin mudhanne እንደዚህ ነው። Luka saqqaluun keessan eeganollee sirriitti saqqala erga saqqaltanii ammoo ifaajee keessan argachuu qabdan. Amma kaleessa warri argitanii jirtan yoo jiraattan geemii beellamaa wayititu jira, geemii guruppiidhaan taphatan wayititu jira, wannoodhaaf taphatan. Argitaniirtan warri argitan kaleessa warri mana san jala turtan jechuudha. Hin argite warri mana san jala turtan argaa turtan mana isii jala jechuudha. Habiibti giifti arge baguma argite giiftii 1 million namni tokkoffaa bahe 1 million argata badhaasa jechuudha. Kan mooyate hundaayyuu jechuudha 1 million argata. Bakka jaluma taa'ee ilaalaa ture giiftii miliyoona jechuun half miliyoonii argata jechuudha, 500,000 argata. Jala taa'ee ilaalaa ture. Taa'ee ilaalaa ture jechuudha. Siigalee taa'ee ilaalaa ture. Tokkoffaa akkaawuntii piroofaayilii isii irraa qabuun leenca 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 raabsite hundaafuyyuu. Siigalee mbee maal namni Oromoo jala deemu yoom ka'ee miqoy. Tokkoffaa akkaawuntii piroofaayilii isii irraa qabuun leenca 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 raabsite hundaafuu jechuudha. Beekaa isii miti. Lammaffaa taree deebi'ee intaloo tokkoffaa baatee yuunivarsiitii kudha meeqa? 17 moo akkami? Yuunivarsiitii 17 moo akkami? Roobsitee jechuudha. Yuunivarsiitii 17 moo akkami? Roobsite. Amma namni sun isii miti. Namicha isiiti jechuudha. Sii galee namicha isiiti. Yuunivarsiitii 17 roobsee intalootaan 1 million kan isiin jette san qopheessee jechuudha. Sii galee Habibti yookaan haftaamii Amaaraa tokko janajjani yookaan haftaamii Arabaa tokko janajjani kun hundi hin taane taanaan Habibti wannummaan arrabsituuf hin jiru. Haadha faaxee geemii keenya dhufne maalii keenya dhufne? Anama nan qaanfadha. Amma kaleessa murtii guutuu nama 100,000 meeqaan osoo ta'an akkasi moo'atamee jechuudha. Sinii galee gammachuu isaa gadda jijjiirte Oromoo. Dheengadda quuftuu ta'e jedhanii gastii gubbaa gabbaanii hundi isaa taaziyaa ta'anii booda ammoo jechuudha. Ta isiin arga wannoon hadiyyaan girgiddaa qabachiiftee mucattii miskiina biraa deemte booda ta isiin akkaawuntii keessaa qabduu keessaa baafatanii jechuudha. Ta isiin akkaawuntii keessaa qabduu keessaa baafatanii hundinuu mucaadhaan ni dandeetta ati jabaadha walladda sana jettee dhiira jechuun kan akkanaati jedhanii. Taa'anii laal miira obboleettii isaanii hin eenne cubbuudha, mucattiin tun miskiina, waa hin beektu, waa hin baranne, lakki cubbuudha, nuti meeqa kurree meeqarraan buune, meeqa seennee meeqa keessaa baane, haraama, cubbuudha hin jenne, ati dhiira, ati jabaadha, hin kennin, kadhattuun tun haa dalagattu, shaarmuxittiin tun, durriyyeen tun, maaliyyoon tun, akkasiyyoon tun jedhanii mucattii tan akkasiin carqii lafa geettee rifeensa qabduu murattee qaraa akkana taatii miti akkasiin akkana taatu godhanii jechuudha. Sii galee an kana booda hay Oromoo tan abdadheetiin anini dhufee leenca si darbee ka'ee achi booda $500 fiduudhaaf guyyaa 3 barbaree keessa taa'an. Ndee guyyaa 3 leenca san deebifachuudhaaf $300 san deebifachuudhaaf anaa kiraa manaa ji'a 2 wayiiti. Kiraa manaa ji'a 2 naa cuftee irraa kaafee waayifaayiidhaa fi ifaa mana kiyya keessaa kan faladhaa jechuudha habiibii kiyya. Wanni asirratti kadhattu dullatti shaarmuxa natu akkas si godhe, natu akkana sitti ta'e, natu maali sitti ta'e. Asumarra teettaa hin raftuu ati sila maal taate ati namitti maantu yoom rafti maali yoom taate jettanii ijji nama 5000 asin na dhooftee as taa'ee si'ii fidee leenca sii kennaan. What? Ijji nama meeqaa? Namittiin tun akkam namittiin tun maali namittiin tun maali jettee atini ijji 99 narra dhaabattee fidee leenca sii kenna. Geemii beellamaatiif haati faaxee nuu kenniti warri jettanii jettan dhuftanii hawaa takka tanatti hin kenninaa. Viidiyoo namummaa isiniif hin hojjedha. Waan takka isinirraa hin barbaadu. Yoo rabbi naa laaffise gasii keessa dhufee siif hin argama siif hin ashkaabbata akka nama takkaa jechuu. Wallaahi namummaa kan kee viidiyoo siif hin hojjedha. Gastii kan kee keessa dhufee siif hin ashkaabbata harka siif hin rukuta. Haala balazaa gizee gastii irraa gabbuutee an geemii jammare haati faaxee ababaa ol darbiti jettee yoo na edde dogongorteerta. Fixee jira. Viidiyoo si hojjedhe irratti kanan galateeffanne gastii gubbaa dhufee si lallabe irratti kanan galateeffanne wanni nan galateeffattu. Ammallee yeroo ammaa kanatti viidiyoo naa hojjedhu jechi jedhu hafee jira. Viidiyoo naa hojjedhu irra haadha faaxee gastii naa koottu osoo jette irra gaariidha. Dal haadha faaxee viidiyoo naa hojjedhu irra haadha faaxee gastii naa koottu osoo jette gaariidha. Maaliif jennaan obboleessa kiyya gaafa fakkeenyaaf sanbata diqqaa hadhi sanbata guddaami hadha yoo Harargee keessaa namni 5 taphate Wallagga keessaallee nama 3 yookaan 2 jira. Walloo keessaallee ni jira. Arsii keessaallee ni jira. Jimma keessaallee ni jira. Viidiyoo ansii dalage qubaan qabduu Oromoon dagatte kama jala gadi bu'ee jala ilaala namni. Kama jala gadi bu'ee akka tasaa fireendii yookaan waan tokko tokkoon irra gadi bu'anii jedhan ilaala. Osoo zabana turii taate, zabana durii taate, zabana amma Asliin faati, Nasriin faati, Jaalfaadiloon faati, an taphadhe faa geemii beellama san irratti zabana sana osoo taateeti. Ee dhugaadha viidiyoon siif viidiyoon hojjetamu gatii qaba. Amma obboleessa kiyya guyyaa takkatti nama 1000 kaga'utu taphata geemi. Yeroo iskrool gootee itti mee sa'aatii 10 booda iskrool godha laala. Gara siillee taphatee jira, gara naallee taphatee jira, gara siillee taphatee jira, gara naallee taphatee jira, gara siillee taphatee jira. Akka waan abaarsa qabduu gara gara facaate. Inde kun achitti nama 1000 waliin taphate, kun achitti nama 8000 waliin taphate, kun achitti nama 6000 qabatee taphate, kun achitti nama 700 qabatee taphate, kun achitti nama 300 qabatee taphate. Mee viidiyoo yoo si hojjedhe viidiyoo nu gatiin qabdu bara obboleessa kiyya. San irra haadha faatee gastii naa koottuu yoo jette irra gatii qaba.